gibiraa fi taaksiin kaffaltii dirqamaati. Namootaa fi dhaabbileen hojjetanii bu'aa argatan galii irraa barbaadamu galchuuf dirqama qabu. Yeroo ammaa kana kaffaltoonni gibiraa sadarkaa A-B fi C'tti qoodamanii galii galchaa jiru. Galiin gabatee yeroo seeraan taa'e keessatti sadarkaa kaffaltoota gibiraa irratti hundaa'ee walitti qabama. Akkaataa labsii gibiraatiin kaffaltoonni gibiraa sadarkaa C adoolessa 1-30, sadarkaa B adoolessa 1-5 yookiin 6, sadarkaa A adoolessa 1-30 galii galchu. Bu'uruma gabatee yeroo taa'een kaffaltoonni gibiraa galii bara 2017 adoolessa 1 eegalee galchuu eegalaniiru. Waajjiraaleen galii sadarkaa adda addaa irratti argamanis sirna galii walitti qabuu kana adoolessa 1 jalqabsiisaniiru. Waajjirri galii magaalaa Adaamaa fi dameewwan isaa kutaalee magaalaa garaagaraa irratti argamanis kaffaltoota gibiraa sadarkaa caa simataniiru. Magaalaan Adaamaa kaffaltoota gibiraa 31 ol qaba. Kanneen keessaa 22 fi 126 kaffaltoota gibiraa sadarkaa caati. Kaffaltoonni gibiraa sadarkaa caa isaan galiin waggaa isaanii 1500 fi sanii gadi ta'e. Yeroon keessatti galii galchan ji'a 1 qofa waan ta'eef hedduun isaanii galii galchuu eegalaniiru. Galii yeroon galchurraa jalqaba ka fayyadamu isaanuma kaffaltoota gibiraati. Dinagdeen biyya keenyaa kan utubamee jiru galii daldalaan taaksii fi gibiraan kafaluurraa kan argamudha. Galii kafaluun mirgaa fi dirqama daldalaa tokkooti. Akkuma beekamu daldalaan tokko bara waggaa guutuu hojjetee irraa bu'aa argatee irraa akkuma sadarkaa isaatti gibira isaa kafaluun dirqama. Kun immoo misooma akka biyyaatti gaggeessinu keessattuu kaapitaal piroojektii adda addaa gaggeessuudhaaf gahee guddaa qaba jechuudha. Saniif daldalaan hundumtuu gibira irraa eegamu yeroo isaa eeggateeto adabbii tokko malee kafaluun baay'ee gaariidha. Keessattuummoo yeroo ammaa kana haalli kafaltii gibiraa dijitaalaayiz ta'uun isaa daldalaa keenyaafis tan yeroo isaa qusatu akkasumas malaammaltummaa irraa hanga tokko tan bilisa godhu waan ta'eef daldalaan keenya hundumtuu yeroo gibiraa kanatti warri caa adoolessa 1 eegalee to'aga adoolessa 30 yoo dursanii kafalan immoo baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Akka magaalaa Adaamaatti kaffaltoonni gibiraa sadarkaa caa kutaalee magaalaatti dhiyaachuun galii galchu. Adeemsi kun kenna tajaajilaa fooyyessuun hiriira galii galchuuf iddoo tokkotti kanaan dura hiriiramaa ture hambiseera. Waajjiraaleen galii kutaa magaalichaa hedduunis kaffaltoota gibiraa yeroo seeraan taa'e itti keessummeessuuf qophii barbaachisu xumuraniiru. Akka kutaa magaalaa keenyaatti qophii barbaachisaa ta'e hunda xumurree jirra. Galiin akkuma beekamu misooma biyyaatiif oola. Galiin yoo hin jiraanne misoomni jiraachuu hin danda'u. Kanaaf kaffalaan gibiraa keennes yeroo isaa eegee galii isarraa barbaachisu, gibira isarraa barbaachisu yerootiin kaffaluu akka qabaatu hubannoon adda addaa uumamaa tureera. Akkasumas ammootiyyuu kaffaltiinis kan raawwatu karaa teeleebirrii fi teeleebirrii qofaan ta'uu beekee kaffalaan gibiraa keenna karaa kanaan itti qophaa'u akka qabaatu hubannoon gahaan kennamaa fi tureera waan ta'eef kaffaltii kanaaf adoolessa 1 eegallee kaffalaan sadarkaa caa hanga adoolessa 30 ni kaffala jennee eenna jechuudha. Kanaanis walqabatee bara kana keessaa karoora xiiqii milkeessuudhaaf jecha kaffalaa gibiraa caa qofarraa karoora bara kana qabame persantaa 30-40 irraa sassaabuu ni dandeenya karaa jedhuun karaa siisteemaatiin kaffaltiin murtaa'ee kaffalaa gibiraatiif qophaa'ee kan jiru ta'uusaatii jechuudha. Qophii barbaachisaa ta'e jala bultiirraa kaasnee goonee jirra. Baanariiwwan adda addaa, tiishartiiwwan adda addaa kaffalaa gibiraarra manarra deemnee annaawunsii gochuudhaan odeeffannoo dabarsinee jirra. Yeroo kaffaltii waan barbaachisus kutaalee magaalaa hundattuu raawwannee teknooloojiis ol qabatee waan jiru adjeest goone ittiinis hojjechaa jirra jalqabneerras. Inni biraa barana wanti haaraan maali? Aanaa lama aangeessineerra.
ana lama angesne ogesa sigabusne ana odati fi ana butta ana le afran kam lukesa sistema dirisne si sistema sistema ko fana ko jetam celebrity celebrity ko fana ko jetam sistema sanas dirisne ana re lama so jibarana jal kam sisne galme ka fala gibra astore gabusne jirecho galin yero amma kana karatu tukka uge yota galin ra wala batain murta e walittik abamajiram kana ke satti sarne gabraak andaan siktas jedamu qoda gudda gumacheram adem sagali walittik abu amma yesu ke satti hoji hojjatamen kaffaltoonni gabra tajaajila telee birra fayyadamuun iddoo barbaadan ta'anii galii galchuu eegalaniiru. Magaalaa Adaamaa keessattis sirni kun bara darbirraa eegalee hojiirra ooluun kaffaltoota gabraatiif haala mijataa uumeera. Taraan dura rakkoo warafaanuu akka wayiitii faayilli sibaabirri jedhanii faayila barbaadunu faayilli ba'unu makaraa tokko amma garuu telee birriidhaan ta'uun kuni. Manuma kiyya ciisata siree kiyyarra ciisee kaffalaa yookaan hojjaa kiyyaatuun hojjadduu achuma taa'ee teelee birriidhaan kaffalaa. 2017 kana karaa adda ta'een tokkoffaa hojimaata keessattuu sirna tajaajilaa mana keenyaa sirreessuudhaan karaa keessattuu magaalaan ismaart pirojektii ismaart ta'e qabattee deemaa jirti. Isaan keessaa dijitaalaayizeessa tokko kafaltiiwwan kafalamu kamuu karaa dijitaal ta'een akka kafalamu. Tarsiimoo san qabanneetti deemaa irra keessattuu kafaltiin bara kanaa gara teelee birrii qofaan akka kafalan hubannoo kafalaa gabraa keenya jalqabarraa kaa'anii hanga guyyaa har'aa kafaltiititti uumuudhaan kafalaan gabraa iddoo isaatti odoo socho'in gabraaf taaksii achumatti SMS isa gabuun kafaltii akka raawwatu keessattuu karaa biiroo galiiwwan oromiyaa fi ministeera galii biyyaatiin kun qindaa'ee hojiitti galamee kan hojjetamaa jirudha. Kanaaf gama keenyanis tokkoffaa hubannoo kafalaa gabraa uumuu qabnaadha. Qophiin keenya inni guddaan kafalaa gabraa hubannoo kafalaa gabraa uumuu qabnaadha. Inni lammaffaan sirni jalqabiinsa sadarkaa caabara kanaa karaa adda ta'een oduu harca'een guyyaa yookiin gabatee yeroo gabateen taa'e isaan keessatti kafaloo akka qabu hubannoo uumnadha. Dadammaqiinsa uummadha. Kana gochuudhaaf tokkoffaa kafalaan gabraa keessattuu magaalaa kana keessa jiran 2021 isaa ol ta'an kan gabraaf taaksiitti beeksisanii kafalan yeroo kana. Isaan kun harcaati tokko malee akka kafalan hubannoo uumuun baay'ee murteessaadha inni itti galle. Kaffaltoonni gabraa gabatee yeroo seeraan taa'e keessatti galii galchuun marga isaanitti fayyadamuu agarsiisa. Galii yeroo galchuun abshaalummaadha jedhu ogeeyyoonni dinagdee. Galii yeroo kenname keessatti galchuu dhabuun adabbii fi dhala baankiitiif kaffaltoota gabraa saaxila. Kun biyyaafis ta'ee kaffaltoota gabraatiif dhiibbaa dachaa akka qabudhaama waajjirri galii. Kaffalaan gibraa yeroo isaaf taa'e keessatti kaffaltii gibraa isarraa barbaachisu galchuun calqaba barbaachisummaan yookaan faayidaan isaa kaffalaadhuma gibraatiif jechuudha. Sababbiin isaa dhalaa fi adabbii tokko malee iskeejulii isaa taa'e san keessatti adoolessa tokko hanga 30 yoo jennu kaffalaa sadarkaa caa. Yeroo turtii isaa taa'e kana keessatti dhalaa fi adabbii tokkos hin qabu. Inni kun faayidaan isaa calqaba kaffalaadhuma gibraatiif ta'a jechuudha. Inni lammaffaan kaffalaan gibraa yeroo kaffaluu qabaatu keessatti gibraaf taaksii mootummaadhaan yeroodhaan ofirraa kaffaluun amanamummaa isaas guddisa. Bajata biyya kanaatis yeroodhaan akka sassaabamu mallaqni yookaan ammootiyyuu galiin akka kutaa magaalaa keenyaatittis haa ta'u akka magaalaa Adaamaatitti bara kana qabame yerootiin sassaabame misooma barbaachisuuf akka oolu fayyada waan ta'eef kaffalaan gibraa keenna asumaatiin ergaan dabarsuu fi barbaadu tokkoffaa dhalaaf adabbiirraa bilisa karaa ta'een yeroo isinirraa eegamutti kaffaltii kan keessan akka dhuftanii raawwattan waamicha isiniin dabarsuun barbaada. Kaffaltiin kamuu kan kafalamu labsiin dambii fi qajeelfama qaba. Kafaluun dambiin kafaluun kan waajjira galii qofa osoo hin taane kan kafalaa gibraati. Faayidaan kafalaan gibraa keessattuu labsii bahetti fayyadamu dhala baankitii fi adabbiif akka saaxilame taasisa. Kun labsiidha. Labsii cabsuu hin danda'amu. Qajeelfama cabsuu hin danda'amu. Dambii cabsuu hin danda'amu. Soo dambiin akka hin cabne kafalaan gibraa har'a kafaltii isaarraa barbaadamu. Kafalli dirqama isaa bahee jira. Boru kafalli dirqama isaa bahee jira. Guyyaa 30 booda yeroon kafalaa gibraatiin ida'amu hin jiru. Guyyaan kennameef guyyaa 30.
guyyaa soddoma san keessatti dhalaa fi adabbii odoo saaxilameen iddoo dhaabbata isaa yookaan iddoo hojjetutti taa'ee SMS qaqqabuun gibiraaf taaksii kafaluun qaroomina. Qaroomina kanatti fayyadamee kafalaan taaksii magaalaa keenyaa guyyaa taa'e kana keessatti gibiraaf taaksii sanarraa barbaadamu kafaluu qabaadha. Kanoo kafaluu baatee guyyaa amma jedhe soddomaan booddee dhalaa fi adabbiif saaxilama. Waajjirri galii magaalaa Adaamaa bara 2016 galii birrii biiliyoona 7 fi miiliyoona 200 ol walitti qabe. Isa bara darbee waliin yoo wal bira qabamu galiin magaalichaa harka 40 oliin dabaleera. Waajjirichi barana galii birrii biiliyoona 13 fi miiliyoona 600 ta'u walitti qabuuf karoorfate. Yeroo galiin kun harka caalu walitti qabamu keessaa tokko ji'a kana. Galii jechuun dhiiga onneeti. Dhiigni namaa dhaabbata, lubbuun namaas hin dhaabbata. Galiin mootummaa dhaabbata jechuun misoomnis biyyis akka biyya taatee ittiin fuftu. Kanaafuu hawaasni hundumtuu ofiifin kafala, misooma kootii, biyya kootiifin kafala jedhee kana hubatee adabbii fi dhala malee yeroodhaan dhufee kafaltee akka nuu kafalu dhaamsa dabarsuun barbaada. Nu gara keenyaan qophiidha. Abbaa dhimmaa keenya baay'ee jaallannaa, baay'ee kabajna. Akkaataa barbaachisuunis simannaa gahaa isaaniif godhuudhaaf hojjetaan guutuutti qophaa'ee jira jechuudha. Bara kana dhamaatiin kafalaan gibiraa waajjira galii dhufee galmee naa baasi. Maqaan kiyya eessa jedhu kun karaa dijitaalaa waan deemaa jiruuf kuni akka hafu ta'ee jira. Kanaan dura galmeen koo naannoo mana galmeetitti hiriira qabachuu jira. Inni sun akka hafu ta'ee jira. Soo kafalaan gibiraa Boojjamas jiraatu, kafalaan gibiraa Adaamas jiraatu, Asallaas jiraatu, naannawa Finfinnee kanas jiraatu biizinasii warra asii qabuu fi taaksii seentarii magaalaa keenya ta'e idduma isaa taa'ee SMS qaqqabu kafaltii isaatti gara teeleebirriitiin kafaluu kana mootummaan haala mijeessifii jira. Soo kafalaan gibiraa kanatti fayyadamuu qabaadha. Uummanni mootummaan raawwaa barbaada. Mallangri kun yeroo kan kafalamoo ta'e piroojektiiwwan adda addaa mootummaan uummataaf karoorsee hojjechaa jiru akka ittiin hojjetu taasisa waan ta'eef mootummaanis faayidaa guddaa irraa argata. Yeroo ammaa kana mootummaan iddoo garaagaraatti piroojektoota ijaaree bal'inaan eebbisaa jira. Maddi bajata piroojektoonni kunneen ittiin ijaaraman galii kaffaltoota gibiraa irraa walitti qabamu. Hubannoo irratti hojii hojjetameen kaffaltoonni gibiraa hedduun galii fedhaan galchaa jiru. Adeemsi kun hojii amma jalqabame kana itti fufsiisuu keessatti ga'ee olaanaa qaba. Nagaa kennuu fi fudhachuu irratti garuu ammas magaalaa Adaamaa keessatti hanqinatu jira. Kaffaltoonni taaksii haala baratame kan kanaan dura itti kafalaa turan bara 2016 haalli itti kafalaan gibiraa hubannoo argachuudhaan ofii gibiraaf taaksii beeksisee itti kafalaa dhufe daran kan cimaa dhufee fi keessattuu hubannoon gama kanaan jirus kafaltoonni gibiraa taaksii isaanii dhoksuu osoo hin taane dhufanii haalli itti kafalan kan mul'atee fi isa kana daran cimsuudhaan itti deemuu qabna dhimma jedhuun bara kanas karoora hiixataa akkuma bara darbee qabanne itti deemaa kan jirrudha. Karaa biraatiin keessattuu hojmaata nagaa kennuu fi dhiisuu kafaltoota taaksii wal qabatu hanga tokko magaalaa keessatti nagaan akka kennamu haalli itti taasifame jira. Guutumaa guutuutti baduu baatu sam siraaltummaan nagaa kennuu fi dhiisuu hanga tokko akka salphatu ta'ee jira. Ammas garuu hojii guddaadha kan barbaadu waan ta'eef keessattuu qaamni bitatu dirqama lammummaa isaa bahuu qaba waan ta'eef nagaa gaafachuu qaba. Qaamni gurgurus immoo amaanaa mootummaan itti kenne nyaachuu osoo hin taane amaanaa biyya guddisuuti. Amaanaa biyya ijaarratu dhimmi jedhu kun kafalaa taaksii keenya keessatti uumame nagaa kennuu akka qabu seerri ajaja. Wayyaa miiccaan jira maalini maal taate? Waan agarree qarshii. Hanumaan agarree waraqata wayii malee. Waraqaa miti qarshiidhaan. Qarshii miti waraqata hin argeeni. Meeti isumattuu qarshii. Isa kun taanaan kun baachi koosi keessatti hin darbe. Maali gaggabsoon kun hundi? Laali gaggabsoon kun jettee qarshiidha bara. Qarshiidha.
inni kana caalun jiru maadhaati waraqaa lakkaa inni kana caalun jiru naan jettaata ela qarshiidha waraqaa mitiin siin jedha qarshiidha akkam biiroon galiiwwan oromiyaa galmaa vaatii irraa meeshaa yookaan tajaajila bittaa yoo raawwattee nagahee seera qabeessa qabattee yoo fidde qarshii kaffaltee irraa dhibbeen taashan deebisaan siin jedha amma reefuu qoosee hojii jalqabde erga yoomi immoo kun kan ta'e amma ta'eera kaa ila nagahee maqaa kan keetiin yoo galmeessiftee nagahee seera qabeessa qabattee fidde badhaasa onnachiiftuu kennuu jalqabeeraan siin jedha haga dhagahi amma isa deemta dhaafachu amma yeroo qabu qarshii koo fudhachuu biiroo galiiwwan oromiyaa deemaa jira. Nagahee maqaa kootiin siinii kanaan naa barreessi. Dhiifama garuu ibsaan badeera. Nagaheen hin jiru. Nagaheen hin jiru? Ibsaan badeeti. Maal jedha kun? Nagahee osoo hin fudhatin hin kaffallinaa jedhamu hin jedhu? Sirriidha sirriidha hin jedha. Hin jedhamti? Maal jedhu kan agaatti? Nan fida agaasi. Hin fida? Dafi fida. Akkuma nuun jette goone kaafnu. Argite? Argite? Nagahee maallaqa taateen siin jedha. Nagahee gaafachuu aadeeffannu. Seenuu fannu. Tole. Namni kamiyyuu ji'a jaha walitti aanan keessatti kaffalaa taaksii galmaa'aa vaatii naannoo Oromiyaa ta'e irraa birrii 10,000 oliin lakkoofsa eenyummeessaa yookaan tiinii isaatiin bittaa meeshaa yookaan tajaajila raawwateef badhaasa onnachiiftuu parsantii 5 kan argatu ni ta'a. Biiroo Galiiwwanii Oromiyaa. Sassaabbii galii bara kana maddoota magaalaan qabdu guutuurraa sassaabuuf yaalii guddaa godhameera. Bu'uurama kanaan karoorri bara 2016 biliyoona 13 fi miliyoona 24 oli. Isaan kanarraa naannoo biliyoona 7 fi miliyoona 224 ol walitti qabuun danda'ameera. Inni kun kan bara darbeenis wal bira qabnee ilaaluu yookiin gamagamnee jirra. Isa kanaan keessattuu bara darbe naannoo biliyoona 5 fi miliyoona 200 kan walitti qabne. Bara kana immoo biliyoona 7 miliyoona 224 garaagarummaa yookiin caalmaa biliyoona 2 fi miliyoona 100 oliin garaagarummaa qaba. Galii kun galii keessoon dabalatu galii mana qopheessateef galii idilee qofa. Guddina isaatis yoo ilaallu garuu parsantii 44% akka guddatu taasifameera. Galiin dambii labsii fi qajeelfama irratti hundaa'ee walitti qabama. Gabateen yeroo galii walitti qabuutis kanarraa maddaam yeroo kana keessatti galii galchuu dhabuun seerota taa'an cabsuu waan ta'eef kaffaltoonni gibiraa yeroon dhiyaatanii galii isaanirraa barbaadamu galchuu qabu.